Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaa, thumma amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Hordoftoota keenya, insha Allahu ta'ala gabaabbinaan waa'ee dhimma Abu Bilal yookaan obboleessa keenya Abdallaa Wallaggaa irratti waan guyyaa har'aa taatee amma isarratti taate kana insha Allahu ta'ala gabaabsinee ani obboleessi keessa Yaasinii fi obboleessi keenya Sheekh Jamaal waan argame haqiiqaa akka dubbatamuu taamoo akkasii miti moo wanni addaa baay'ee jira moo iyyuu moo haga silaa addaan hin baane waan jedhu irratti amma ilaala keessatti dubbannaa jechuun barbaannetti. Mee Sheekh Jamaal. Naam. Mata duree uummanni har'a irratti hafarsaa olee irratti dubbataa olee, obboleessi keenya Abu Bilaal, Rabbi rahmata haa godhuu fi warra jannata Rabbi haa taasisu, harka namaatiin ajjeefame waan jedhamu kana irratti isin gaafa awwala irraa hamma guyyaa irratti hordofaa waan jirtanii fi mee maal jettan isin? Okay, jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama kana Rabbi haraaramu. Amiin, amiin, Janna Rabbi haa taasisu. Amiin, amiin, amiin. Nama kana urga gaafa dhawameeti jala deemu jirra, bira hafaa hin jirru, wajjin jirra, guyyaa guyyaan dhaabbannaa. Dhimmi isaa garam deemaara, maal ta'aara waan jedhu kana odeeffannoon biraan gara inni deemu qaama seeraatiin, qaama gartee du'aayitiin bira dhaabbannee jala deemu jirra. Garuu haga ammaatitti ragaan funaannamaa jiru kun hedduu ragaattu funaannamaa jira. Ragaan funaannamaa jiru kun dhakaatu itti jigee waan jedhamu qofa laallee irra jira. Harka namaatiin wanni jedhamu kun, namatu dhaye wanni jedhamu kun, qaama miidiyaa dabarsaa jiran kana hin argine, ragaan isatti mirkanaa'e harka namaati jedhamallee hin jiru. Wanni isarratti mirkanaa'e harka namaati jedhamee jiru. Galatooma, galatooma, jazaakumullahu khairan. Akkuma dhageettan kana obboleessi keenya Abu Bilaal harka namaatiin ajjeefame jedhee wanni qulqullaa'ee haga ammaa qophaa'ee hin jiru waan ta'eef, wanni qulqullaa'ee ragaan kana ibsu waan ta'eef, namoonni miidiyaa irratti namatu ajjeese na harka namaatiin du'e jettanii maatii isaallee jeequu danda'a jechuu waan ta'eef, jechi isin dubbattan kun irraa of qusadhaa. Wanni isinirraa dirqama kanaa miti, waan biraati. Mee wanni uummata irraa eegamu maa inni? Amma wanni uummata kanarraa eegamu, haga danda'ame namni horii irraa qabu yoo jiraate, horii inni irraa biraa qabu yoo jiraate, du'aa isaa godhuu, horii isaa kafaluu, horii isaa ammoo kan inni nama biraa qabu, kan namni isarraa qabu bilbilee yookaan ammoo narraa qaba, irraa qaba jedhee wanni isarraa eegamu guddaan kana malee, miidiyaan taane fayyadamanii yoo hafarsan maatiin isaaniitti yoo maal yaadan. Kanaaf galatooma uummata keenya, namoonni Abu Bilaal isa isin gara qalbii isin cabse, namni waa irraa qabdan, namni waa isinirraa qabu gama keessatti nuqunnawaati kanarratti haa hojjennu. Dirqamni nurra jiru akka obboleessatitti du'aa isaa gochuu, isa awwaaluu fi idaa isaa yoo dhugaan isin dhukkubse, idaa isarra jiru yoo jiraate irraa kafallaa. Kana dirqamni keenya. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun. Obboleessa keenya Rabbiin jannatul firdaus isa haa waffaquu, warra jannata Rabbiin isaa taasisu. Akkuma Rabbi kana ganama itti isaa katabeedha. Nu hunduyyuu akkatti irraa ganda duniyaa kanarraa akkatti buqannu hin beeknu. Akira keessa Rabbi isin haa bareechu. Kanaaf viidiyoo reef isin obboleessi keenya Sheek Jamaal wajjin hojjenne keessatti wanni nu hafe tokkotu jira. Obboleessi keenya dirqamni nu qabnu guddaan amma haqa isaa barbaadamaa akka jirutti isiniif ibsamee jira. Akkuma jedhamu dhagaan itti haa jiguu, harka namaallee haa ta'u, kuni qaama seeraatiin sirriitti baasiillee jala bu'ee qaamni seeraallee sirriitti poolisii biyya kanaatiin hordofamaa jira. Sirriitti qulqulleeffamaa jira. San Rabbiin haqa isaa haa baasu yoo akka jedhamellee harka namallee akka ta'u ta'e. Wanni amma odoo isin hin xumurin dagannee viidiyoo duraa san maxxansine, namoonni akka isaa ta'anii namni biyya ambaa keessatti obboleessa biraa keessaan qabu Oromummaa fi amantaa bichaadhaan wal amanee wal bira kaatu jira waan ta'eef, namoonni inni waa isin biraa qabu, haqa yatiimaa ta'ee jira qabeenyi isaa, namoonni waallee isarraa qabdan haqa waan ta'eef isiniif kafaluuf yaalii goona. Yoo kafaluu dhabde gara maatiitti akka dhiyaatan isin dhiyeesse, akka dhiyaatan isin goona waan ta'eef, insha Allahu ta'ala bilbila keenya isiniif maxxansina. Bilbila kiyyaallee ta'ee bilbila Sheekh Jamaal amma isiniif maxxansa. Isarratti bilbila isa irratti dawwaluudhaan gama keessatiin waan jiru nu hima. Oduu janaazin isaa asiin galin keessattuyyuu, Rabbiin rahmata isaa godhu, oduu janaazni isaa asiin socho'in keessattuu dawwalaati waan jiru, namni waa irraa qabdan, namni waa isin irraa qabu keessan nu qunnamuudhaan information jiru nu kenna. Namni amaanaa isinitti haa ta'u, namni waa walirraa qabdan isaan jechuudha. Nu ta'e borummaa wani nu biratti hafe kanuma. Obboleessa keenya Sheekh Jamaal isin waliin xumuraa asirratti. Asirratti wanni guddaan nu dubbachuu barbaadnu, Hayxi nama kanaallee haa baatu, namni sarara waa qabus waa irraa qabu nu haa jedhuu barbaanna. Deeyni waliin nama kana awwaallu. Obboleessa keenya, obboleessa akiraati, namni waa irraa qabu, namni bira waa kaayattan, lakkoofsa nu isinii maxxansinu kanatti bilbiltanii akka nu gaafattan. Isinii kafallaa, isinii kafalchiifna. Inshaallah. Inshaallah amrii Rabbiitiin kan isinirraa barbaannu inni guddaan lakkoofsa asumaan isinii maxxansu 50 34 58 69. Barreeffamalleen isinii maxxansina. Barreeffamallee isinii Wassalaamu alaikum maxxansina. warahmatullahi wabarakaatuh.